Sanis gulantaa sanis bakka deebise asitti yeroon as garagalu namuu nama qaba nama isaa yaamee manguddoo wajjin haasawii jira beekta sila. Isa san jiru immoo iddoo tana nama qabatee dhufeen innillee mucaalleen hayyee waasiin taa'ee abbummaa fudhate isa wajjin haasa qabna. Kanarraahi achis dhanyee sibirallee dhufnee jechuun dubbii tana fixuudha. Haalli keessa turre immoo dubbii egaa haala isiin nu mudde namoonni beekaa jechuudha. Inshallah malee hundi waa beekee aaru waa wallaalee aaru hanginni absanitti gartee arsee hitame aaree jira bara haa baafatu yeetiin gartee sukkarati yoo hana gartee yoo bala firraa godhe bira dabiyaas sirruma. Ani bala firraa godhu gurbuma fottoo godhee firraa bolee suga. Kana taanaan arma anarra gol merechuu jirtan isin. Nadageesha. Wanirra gol arma najjaasuutti jirtan abbaa dhimmaa fidaati. Abbaa dhimmaa dubbadda yookaan immoo teessuma nu jijjiira yookaan itti dawwalaa fida. Haadannoo yoo taate immoo bashak godhee ol deebee teenya manguddummaa torbaa keeti. Dhaan waa'ee dhiyaate hin seetu. Amzee. Saniifuu kan jee kan jirarraa jiru. Aara biraatti fiti. Amzee ammatti dubbiin irraa dhiisi. Aara biraatti fiti kan gabbee ijoollee ta'e fudhadhu. Dumaashin dhugaa. Namaan nugidduu jira namara kana dhuftee aaree akkana loluun kee isaan namarra jiraate kan immoo wanti nu dubbisini. Boonde nan dubbisini. Dhiira hojjaasoo na qaamosii qaba. Amzee. Naaf qaamosii qaba dhiira hojjaasoo. Amzee nuti nama gurguddaa gara. Akkuma akkuma Amzee. Dumaashin dhugaa. Dumaashin. Kenapa lagi? Ibrahim baman makan aku. Andi kan ada sebagai berbatung kamu. Serain ba. Anak berbadan. Serain. Anak berbadan. Serain ba. Bani kan Awalnya sekarang awalnya itu mesti itu. Dumaashin tasgabbaati dhuga qabdi. Deem kan makan saya. Otai. Amzee gadi. Otai. Kasih yo. Isillee dhuga qabdi. Dhugaadha wanni irra ture. Amma gaafa tokko yoo deebines anaatu isheen gurguru jira. Kita geessan ture malee Hayya. gartee na hojii dubbachuu ni dandeessi. Garuu dhalaan dubartiin haasoo dhiiraan seentu. Dhugaadha. Waan haasoo jirru kana osoo lubbuu namaa taateewu qaata qafittan dubbiin nama bulfachuun taatu. Anammaan tana isiniifillee himeetiin jira akka tasaa yoon gabbee mucaa kana karraa wal agarre fayyaan gudduun dhufne amma duraas guyyaa dheeraa hanga yeroo dheertuu adda turreeti har'a walitti deebine. Amma Amzee kiyya dhugaa keeti nutti himtee jirta. Laal gurbaasi. Amma dubbii tana gartee nama waa dubbii nyaachaan oollu dubbii nyaachaan oollu isinis kabajee ammallee kabajaan isinii qaba. Gartee dubbii nyaachaan oolluti kara tokko nurraa gorsiisa. Namni kun hojiin qabaa biyya namaa tana keessatti taa'ee dubbii nyaachaan oollu. Gurbaan sanis gartee gurbaan yoo achiin hafee fi gurbaan fidee dhufee ni eeyina. Yaa nama banguddoo ta'e yoo jira malee nama dhiirraa bu'e beeka. Amma gurbaan bara abbaas harkate waasiillee harkatee siin jee. Waasii yoo harkate meeyye. Waasiidhaan maqaa fiduu Ni fida jee kute gaayitii eegumatti jirraa beeka Amzee kiyya. Akka nama dhiirraa bu'e ismaa dubbachaan jiruun. Amma waan kana amma waan eegallee mi dubbii tanaa dubbii jabduu nu ta'ee daadarkaa keessa turree as geenye. Isinumaaf ijjabeessu jira. Ani inni irraa bu'eehu isinii wajjin akka manguddoo taa'ee isinii hojii haasa'u jira. Akka nama dhiirri irraa bu'eetti gartee bikka sana harkadhaa hin jiru bikka sana namni harkatee harkatu sana harkatu hin jiru. Garuu isin kabajee gurbaan sana haa dhufu. Mee nama gartee nama dhaawame dhiirri irraa bu'ee gurbaa sana deemaa fida ittiin fayyaa yoo dhageessanii ana malee. Dhageessanii. Hin dhageenye nuus fayyuma sanii. Yoon gabbees hafalachuun hin danda'a beeka. Amzee bar nutis. Hafalachuu dadhabeeti miti. Kabajaa teessee yoo taate malee. Nutis fayyuma sanii bastettee nyaati. Boo hundee ati dubbadhu afaan walirra keesseen taa'iniiti. Naasii maa dhagaye. Ati heera. Waaw walin nannaytu. Heera jechaa banne san keessa. Sitti keesse. Oobsigaa. Biirtu xiqqoodha guddoo finnee teessanii kutte. Oobsigaa. Bar osoo ibiddi qabatee jiru osoo bishaan irra nayitee kaa hin dhaamsine. Si galee. Waan haasoytu waan qabdu. Ani dubbiin gaafa na qabatteesi nu achitti taateen siin jee lafa na qabde bishaan itti naquun kiyya ta'e. Bishaan itti naqe tartiiba galchee ibidda qabate. Hogguu tokko dubbatu. Heerri dhagee Nama hundi. abaa si abaa simbiroon wal jala qabdi. Dubbii irra raftee dubbii waan biraa nutti Natti himaa badii diinaa Narraayis fuudha. Uggura minaan gattee magartee na ugguru jirtan malee waa murtanii murteessu jirtu takka hin qabdan. Heerri keenya heera Oromootii miti. Heerri nama dhaawamee dhiinni irraa bu'e gubbaa taadha akkana waliin wacaan ijee. Wacaan. Dhageessa. Heerri wacaan Isin kabajee guyyaa sadii as jirtanii. Amma Amzee murtaa'e murtaa'e hin jirtu. Amzee Gurbaa wanni taate nu achitti taate takka ji. Nuti hanga irraa dhaqqabanne qabna.
hangarraa dhaqqa rabbi nurraa haafitu nutis egaa dubbuma jabaa ta'e kan nu dhibe malee takkaa waa rafnee hin beenyu hojiillee dhabnee haa dubbii hojii godhachuudhaaf hawwii waan qabnu kanaaf asirra teenya ammallee numaa obsisiin jenna maaliifin obsisiin jaa beeyta kaleessa dhugaa wanni ta'e nu achitti ta'e dhaamtee jirta dhiigni sirraa bu'ee jira madaallee madaa heenaa rabbi si haa godhu jenne madaallee madaa heenaa taatee jirti nu dandamatte walumaa galattu yaalallee harkatte jechuudha sii galee amma wanni hafe dhaloota walitti fayyisuudha boo dhaloota walitti fayyisuu sanirratti qaamni rakkoo tanaa guddaan bakka jiru gartee abbaas harkatee jira abbaa inni harkate waliin gatteenya karaa fayyatti deemuudhaatutu nu baasaa jechuudha kanaaf ammoo isaan kadhachuu nuti haa mari'annee marii saniifuu as taa'utti jirra nuti jirjira kana kaa akka nutiis kaa hojii tana maaliif dubbumaa hojiidhaa qabnu akka isinitti hin fakkaanne wanni rakkannee akkanatti as keessatti daadarkaa'utti jirruuf inni guddaani dhaloota keenya kan walitti fayyee jaalalaa waliin jiraatu feena kanaaf malee waan birootii fi miti akkasin nu hubadhu taanuu guddoo haala oowwasan keessatti nu hojjetee jirta ammas nu habajame hundee Adama sirraa isin liqimse amma booda garuu ifa manaa godhaamsa fi jedhu qabda loolu isin liqimse amma booda garuu yoo gabba irraa kafaladhu jettan malee mucaan kun irra gartee kalee dhiigana irraa buusee ana mana keessatti hidhee isinillee guyyaa meeqa asitti hidhee gaafattoos akkasitti banaa keessattis guyyaa meeqa tatteessanii arrammoo arra boodaan jechuudha dubbii tana keessa jiru. Anamma siifin hima atis mucaanis asin nuniin nu dirqama dhalootummaa asin nu hidhe garuu guddoo sanirratti wal obsinee jirra anamma hunde dubbii keessa yoo gangalatan dubbiin beekata biroo sitti dhalchiti ati gangalatuu dhiisi dubbii tana gama xumuratti dubbadhu afaanni qabdaa nurraa fixa afaan nu daadarkeessiti ani numaa dhadhameetiin jira waan ati hin dhadhamee ni beekta innis aara haala waan hin calla godhesi galtee imma namni tokko beeki nama aarsiti waan hundi aboo fiteetiin Jiritaati. yoo kana taate Bitteen jiru isaan beeka bashak godheetiin dhiiga isaa fidee akkasitti asiin kaa'ee manguddummaa yoo kana taate bar waan as teenyuufuu waan qabnu akka kana oolchuuf as taa'utti jira ijoollee maan goota ayyoo Assalamu alaikum. waalaikum salaam Anguddoo teenya dhiifama gaa isinirraa turre nugu tokkotu akkaan ture. awa kam nagaa hoyaadha Nagaan. ayyaa suurii Seeni enna seeni. Assalamu alaikum. Aboo isinirraa turre gaa iddoo isinirraa turre. Nigaa taa'e. Yaaboo dhiifama silaa namni hoggaa wayii fide jee deemillee turuu hin qabu. Ati gurbaanis bakka dalagaa jira waan ta'eef bakka dalagaa sanii qabame isa malee namni biraan jiru. Ammaa hoo ijoolluma teenya biraati bakka buufnee bakka isaa san dhufne santuutu xiqqoo bakka silaa ijoollee bakka isaa ijoollee bakkaan buusu santuutu xiqqoo na tursiisee kanaaf isinirraa ture dhiifama gaa. Kan amma badii anaa qaba anaatu isinii haafata. Waasii yaabamu akkami gaa okkoo isiniif. taa'e gutama Saya isin amma naan taphachuu jirtamu. Maali salaa? Lakki hamzee keenya akkasillee hin jingaa ammaan tana dubbii alhamdulillah gaa akkuma siin haasofnee sirraa xumuranne sanii maaliif isin lamaanuu harka keenya yoo dhumtan dubbiin tun numa dhumtii jenne. Manguddoon numa haasofti malee ka dubbii ishitu jara lamaanii alhamdulillah isinillee nama jarjara qabu miti. Isinuu nuttiif kennitanii akkasumatti inshaallah ammas wanni nuti barbaade dhufnee isin jidduudha waan hanga hafe xumuruudhaaf. Maaliif jaamee? Ani wanni guddaan hin fedhu. Wal dhufa gisaati. Gartee isinis cinqoo waluu hin fedhu. Ani beek nama dhiini irraa bu'e. Walin nu fayyisaa haja'u nama harki badeetu aboo namni san gabbee yoo inni akka tasaa dalagata natti hin dhiisu jee silaa kadiifama gaafachuu ture abbaan dhimma nama dheessaniiti. Ani immoo waliin akkana joof gartee isinumaa hojiin qireeti. Warri nu fayyisaati nu gidduu ba'a. Yaaboo barhaa inillee bargaa akkuma kee kanatti nagaa hafedhaa jechuun Sabboota. hayyee naa hobbaaboo meefirraa gabaabsina dubbiin dubbii dhaloota arrabaa fi waldhaan jennee miti dhugaadha obboleeyyiin lamaan walitti dogoggora hamaallee raawwatamu gartee walitti bu'anii jiran fayyaa hedduu jiraachuu qabaami gama fayyaadhaan nurraa deemu
ka'ee dhiifama godhee yoo xumurre boo. Dhiifama godhu waliin dhugaraati. Gidduu baasan booda. Akkasii dhaloonni gartee hamtuu biraa waliin hin qabu. Silaa haaluma gartee dhufeetutu dhalatana walitti buusee haala hin taane hunda gaa nu mudde nutis dubbii dhiyaanaafis hojiifis hin qabnu. Boo ati kenna. Qoy xiqqoo Hamzee jecha isaa ammaan tanan waliin nu araarsaatii nu jidduu baha jechuun kun beekaa dhiifama walii godhu. Beekaa tuttuqaan jiraachuu hin qabu. Namni tokko yoo dhiifama walii godhee waliin nagaa ta'e keessaan waliin nagaa ta'uu qabu. Beekaa ammaas nagaa walitti taatan kana dhiifama walii gootan kana rabbiif jecha jettanii walii gootan. Nuti ammaan tana nu sobuu ni dandeessan keessatti garatti waa hambifattanii haamangudummaan tun nu jidduu baatu san booda naatu beekaa takkaa hunuutu beekaa jettanii nu sobuu ni dandeessan. Garuu ammoo ka sobuu hin dandeenye haaliqni ni jira isin akka keessaniis amma ga'an jecha amma ati jette kanarratti Hamzee dalgaa wanni sitti dhaammannes tanu keessaan nu qulqullaahii iji waan kana nagaa naa xumurru kasin jennees kana amma kaa gizee akkana jette gaarii miti xiqqoo Hamzee keenya. Ana kaan garba qulqulluun hin jedhe. Garba qulqulluudhaan nagaa walitti taata.